Hayaatoshi. Ani daa'ima firee takka wallaahi. Qorootaa gurbaa kana dadhabneerra. Dhugaa rabbichaa seerri hin jiru qoy maaf seerri nuun qabu gurbaa kana. يا رب، في يوم الجمعة نسألك أن تبعد عنا كل شيء يؤذينا، وأن ترزقنا فرحة تنسينا كل ألم مررنا به. اللهم اجعلها جمعة جبر خاطرة وتيسيرا للأمور. اللهم Dhiisa adaraa rabbii rabbii walitti nun buusinaa. Dhiisa adaraa rabbii hojii hojjetaa jirtan kana garuu beektu. OBN qofa ilaalina al tokko tokko Booliwuddii fa'a ilaalaa. OBN qofa ilaalinaa. Booliyuud ilaalaa. Oorotaa sana malee walii galaan jirru amma akkamitti akkasitti walii gallashi oorota wanta kana maal jettu sani yoo haasofne kana rabbii walitti buuna yoo dhiisne fokkisaa jirra. Wanta akkasiitu nu qunname. ልክስክስ። ቱ አፈር አባ ብላ። አንተ ራስህ አፈር አባ ብላ። ለምን ሶስተኛ ትመጣለህ? አንተ እሱ መጣ አይደል? በዚህ አይነቱ አይኑን ያጥፋለሁ። በቃ sadaffaa dhufaa kun ijoon amma akkamitti waa laala? Inni tokko faa dhufe miti jedha. እሷ መጀመሪያ መጣ አይደል? አንተ ለምን ሶስተኛ ትመጣለህ? Jarri sadanuu wal lolanuu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtu? Nagaa keessanii? Fayyaa keessanii? Nagaan fayyaadha? Fayyaan nagaadha? Biyya akkami? Hojiin akkami? Barumsa akkami? Har'a immoo xibsiitu nyaatame hin jettanu. Tokko tokko immoo nyaara hin qabu, hin kijibuu miti, hin tarsa'a. Innaa maal jechuufanii hundi keessanuu like godha. Hundi keessa namni tokko akkanaan dhugaa rabbicha hundi keenya iyyuu like godha. Ajaa'iba! Eegaas Kadiir Martuu akka na gubbatti argitan kanatti maraatummaa isaa ofiif ragaa bahatee ayyaana maraattootaa jee Ingilaandi keessatti kabajaati jira. Akka na gubbatti argitan kanatti ayyaana keenya kabajachaa jirra jechuudhaan miidiyaa hawaasaa isaa irratti share godhee jira. Mee waliin haa ilaallu. Isinoo kanaan maal jettanii? Ingilaandiin keessatti waggaa waggaadhaan kan kabajamu guyyaa maraattotaa jedhamee kan kabajamu qobaattee jira. Guyyaa sana keessattis Kadir Martuu keenya deemee hirmaatee guyyaa maraattotaa kabajee jira. Yeroo kana keessatti Kadiriin akkas jedhanii waamuun ni jabaata. Kadir jechuun uummata Oromootiif hojii guddaa nama hojjeteedha. Nama kana immoo akka kanaatti waamuun keenya hin mala jedhee namanuu inni garuu guyyaa maraattotaa kabajee jira. Isaaf ikkoo akka maznaanyaati inni itti bohaaraa jira. Nu garuu as cinqamaa jira. Kadir garuu akkam akkam hojiin kee kun? Oorotaa, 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 oorotaa. Waa guddaa wayiin isinii fudhee dhufe keessattuu jara dhiirotaatiif sargiidhaa jedhanii hadhaan booda birrii baasuun hafeera. Sargiidhaa jettanii birrii baasuu, nikaadhaa jettanii birrii baasuu wanta akkasii kun hafeera jedhanii Saudi Arabiyaadhaa uummata musliimaatiif himamaa jira. ወጪ ቆጣቢው ሰርግ መነጋገሪያ ሆኗል። ከሳውዲ አረቢያ ያለ ምግብ ግብዣ የተዘጋጀው ሰርግ መነጋገሪያ ሆኗል። በሳውዲ አረቢያ ሰሜን ምዕራብ በምትገኘው ታቡክ ከተማ በተዘጋጀው ድግስ እባክዎ ይቅርታ ያድርጉልን፣ ወደ ሰርጋችን ሲመጡ እራት እንዳትጠብቁ የሚል ማስታወሻ የተጻፈው የሰርግ መጥሪያ ካርድ በርካቶችን አስገርሟል። በሙሽሪት ቤተሰብ አማካኝነት የተዘጋጀው የመጥሪያ ካርድ የረሱል ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለምን ሱና በመከተል ቀለል ያለ የሰርግ ስርዓት ለማካሄድ በሚል እንዳዘጋጁትም ተናግሯል። በየሀገሩ የሰርግ ስርዓት በሚታሰብበት ወቅት ገዘፍ ያለ ድግስ ወጪዎች ብዙዎችን ጭንቅ ጭንቀት ውስጥ ከማስገባቱን ባለፈ በርካቶችን ለከፍተኛ ዕዳ ጭምር ሲዳርግም ይስተዋላል። በዚህም የእስልምና አስተምሮ ሰዎች በአቅማቸውና ቀለል ባለመልኩ የሰርግ ቀናቸውን እንዲያሳልፉ ይመክራል። ለዚህም ማሳያ ይሆን ዘንድ ከሰሞኑ መነጋገሪያ የሆነው እባክዎ ይቅርታ ያድርጉልን፣ ወደ ሰርጋችን ሲመጡ እራት እንዳትጠብቁ የሚል ማስታወሻ የተጻፈበት የሰርግ መጥሪያ ካርዶች በርካቶችም ተቀባብለዋል። Amma dhiirri kan fuuchuu sodaateef inni guddaan kana bakka sargiidhaaf wacii guddaatu jira. Sargiidhaan booda immoo jireenyaaf illee wacii guddaatu jira. Sana sodaatee dhiirri fuuchuu dhiisaa jira. Kuni soba. Maaliif jennaan sargiidhaaf illee birrii baay'eetu ba'a. Sargiidhaaf nikaadhaaf jira, waa baay'eetu jira. Wanti kun immoo amma akka hafuudhaaf haasa'amaa jira. Aadaan akkasii kun itti nuuf hafuufumeemi. Aadaa akka kanaa kana qabachuu qabna. Aadaan keenya bicuu si gatii duubatti hafee jiru jennaan aadaa isaa addisii kana qabachuu qabna. Aadaa shari'aa kana qabachuu qabna hoorta. Wal jaalannaami na fuudhuu qabda, amma mana keetti na galfachuu qabda. Okay, akkaan si fuudhee jaartii xiyya ta'uu barbaadda? Ayyee, garuu siin fuudha, hoggaan si fuudhe booda mana keessanii nyaatta, mana keessanii duyda, mana keessanii dibatta, mana keessanii uffatta, halkan qofa dhuftee na bira bulta. Si ta'a? Siif hin ta'u? Nageetti. Eenyu jiruu qaaloyte tanaan hoggaan si fuudhe booda huccuu darbisiisuu deemta. Maarree biti, maarree biti Akhiru jettee. Zaman keessa bultiin akkana ta'a deemaa natti fakkaata. Dhiirri dandeessee miila lamaan gad dhaabbattee dubartii fuudhaa hin jirtu. Sababa kanaatiif dubartiin hedduun manatti hafte natti fakkaata jechuudha. Shamarroota, jabaadhaa, waa walitti qabadhaa. Garuu ammoo wanni kuni faallaa Quraana Rabbii akka ta'e beekaa. Rabbiin Quraana kabajamaa buuse keessatti الرجال قوامون على النساء بما فضل الله به بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Dhiirri shamara dachaadhaan caala jedha. Maaliin? Jabeenyaan, qabeenyaan, quwwaadhaan, waa hundaan, sammuudhaan. Dabalataan ammas ammoo وبما أنفقوا من أموالهم, gatii qabeenya isaaniirraa baasanii jara sooraniif, jara qallabaniif jedhe. Si galee? Dhiirri yoo kenne irraa tola malee yoo fudhatee miti. Rabbiin nama heerumu osoo hin taane nama fuudhu Rabbiin haa taasisu. Warri jabaattanii dalagattan dhiironni hamma afurii fuudhaan taa'inaati, hamman qoosinaa, yeroo yeroo qoosaati miti sirees. Isinii galee? Warri kaan ammoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala iyyummaa keessa nu haa baasu hundi keenya. Jechuun akka mucaa sanaa ta'uun baay'ee jabaata. Si biraa maal gooti? Halkan qofa si bira dhufti? Akka damuuza kaffaltaa fi moo akka saraatanyaa ishee sanaan booda akkami? Jarri dhiirotaas qalbii akka kanaa dhiisaati. Jarri durbaas isinis immoo bakka amma harii keessan bicuusi gadi buusa. Waan hin taane amrii isin jabeessinaa. Bakka jaalalli jiraannaan makiinaan tokko lama hin ga'a, bakka jaalalli jiraannaan manni sadii afur hin ga'a. Amrii jabeessinaa isin, bakka dhiirri makiinaa lama sadii qabu isin ga'a. Bakka amrii jabeessinaa isin. Al tokko tokko immoo Dubaayii iddoo tokko tokko deemee yoo isin asnaanne isin ga'a bakka. Amriin jabeessinaa isin. Amrii jabeessuun hin ta'u, walii laaffisuudha bakka. Dhiirri makiinaa lama sadii qabannaan isin ga'a bakka. Kan biraa isa kan biraa ilaalinaa isin, isa qabu ilaalinaa. Wajjin hin horattu sanaan booda. Dhiironni keenya ijoollota keenya fuuchuu sodaataniinaan ijoolleen keenya immoo maala godhamu ka obsanii dadhabanii Chaayinaatti heerumuu jalqabanii jiru. Faranjiitti heerumuu jalqabanii jiru. 卿卿我我的变成了筛妆，浪漫红尘中有你有我，让我爱你轰轰烈烈的曾经相爱过，卿卿我我的变成了传说，浪漫红尘中有你。 Isiniin galle isin Chaayinichi maal jedhaa jira beektu? Chuun chiin chaan chun chun akkas jechuun hiikti isaa. እሺ አይ ደንበላሽ፣ አይ ደንበላሽ፣ እሺ። Dhugaa seetanii teessanii dhaggeeffachuudhaaf. Balaan buute, ee balaan buute, inki inkaanterat, inki inki ink aha jala gad jilbiinfatta tambarkikaa bagoonni qaba tam wayita gadi jilbiinfattu maayikii qabattee dabba dhiftu harkaan achi dhiftu achi ተይዛ አያዝም፣ በኋላ በኋላ አያዝም፣ ከኋላ አያዝም። ታው inkaat aha kaatee qaba, kaate ዞረባት ዞር gadidhiisin lafa dhoyta, gadidhiis እንዳትለቂ ትወርቃለች። Gadidhiisin lafa dhoyta, akka suufa irraa buqqiftu qabi, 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 qabaa qabsiisa. Ahaa inki lash godhime wal qabdee wal gadi irratti goggog futaa futaa tita. ሁኔታ ለየት ያለ ነው። የዛሬ ለየት ያለ ነው። Akkasii bakka namoonni fuudha irratti waan baay'ee agarsiisaa jiru. Qoy kiif kuu garuu yoomi? ወለጋ የኛ ነው ባይዘ በጦርነት ኦሮሞችን እናስወጣቸዋል። ብሔርተኝነት ነው፣ ሀገር መመስረት ነው አለ። ወለጋ is part of ጎጃም። ቀጥቅጠን በጥይት ነው የምናስወጣው፣ እንገጥመዋለን። በቃ establish መሆን አለበት። ወለጋ የኛ ነው፣ የጎጃም ግዛት። ዛሬ እያረደ ወሎየው ማባረሩን አትየው። ፋኖ እየመጣ ነው። ማባረር አለብን። አገር ማስመር አለብን። እስከ አዋሽ ለቅድሚያ እስከ አዋሽ ነው አገራችን። በቃ አማራ ይሄን ንግግር በቀላል እንዳታየው። Wallaggaan keenya, Finfinneen keenya, intiniin keenya, intiniin keenya daneessaa jiru. Jechuun uummata as keessa jiru kan akka kamitti ilaalaa jirtu? Akka gowwaa wayiitti ilaalaa jirtu? Waan isin of harkaa qabdan uummanni keenya waan of harkaa hin qabne si'aa jirtu. Moo morma kana jala yeroo nu ilaaltan gowwaa fakkaannan? Akkam akkami yaadni keessan nu galaan jiru? Nutti hima yaada keessan qulqullinaan nutti hima. Nam tokko tokko miidiyaa kana irratti leenca bakka miidiyaa kana irratti gibee jedhu. Gara biraatiin immoo kaleessa fiigichi tokko gaggeeffamee jira. Fiigicha kana irratti waan hin taane ijoollee agarsiisaa jiran baay'ee agarree turre. Beekamtiidhaan dursa, beekunni dursa kan jedhamu kanaaf tiktookeroota sadarkaa biyyattiitti beekamoo ta'an Adonaay kan jedhamuu fi Brook News kan jedhaman kuni guyyaa fiigicha guyyaa irraa adeemsifame irratti qalamiidhaan alaabaa faannoo isa ta'e alaabaa lummuxxii kana dibatanii fiigicha kana irratti hirmaatanii jirani. Kanumaanis namoonni argan yaada isaanii garaagaraa kennaa jiranii qeeqaa garaagaraas dhageessisaa jiru. Isinis gochaan isaanii kun sirriidha moo sirrii miti jettu yaada keessan comment godhaa. Viidiyoo kana copy link share gochuudhaan namoota hedduu bira qaqqabsiisaa jechuun barbaada. Kanumaanis icciitii isaa nuuf hin gallee. Egaa keessattiyyuu Brook News kan jedhamu dhalataa mucaa Baalee Oromticha akka ta'etti kan yeroo darbee innis ofii isaatii dubbatee ture. Kanumaanis icciitiin Oromummaa isaa isaaf hin galle moo maaliif alaabaa kana dibachuun isa barbaachise? Bara akkamii keessa akka jirru beektu Oroota? Bara akkam keessa jirra beektaa Oromootiyya? Bara ka ajjeesu Oromoo, bara ka du'u Oromoo, bara ka bilisummaa irra jiru Oromoo, bara ka gabrummaa keessa jiru Oromoo. Barri kun Oromoof bara addaati. Maal takka nu godha beektaa? Sabni tokkummaa hin qabne akkuma titisaati. Bakka barbaade du'a, waan arge keessatti du'a. Kanaafiyyuu quba walitti qabuu caalaa tokko tokkoon keenya quba ofitti qabnee of sirreessinee gara furmaata sabatti yoo deebine baay'ee nutti tola. Viidiyoon kiyya yoo sitti tole share, copy link, repost naa godhi. Dhugaadha bakka bara akka kanaa keessa jira. Bara kan du'u nuyi, kan aangoorra jiru nuyi, kan gabrummaa jala jiru nuyi, kan bilisoome nuyi, kan waa hunda ta'aa jiru nuyi. Barri kun bara addaati nuuf. Mucaan tokko immoo asii biyya alaa baatee biddeena dhabdee rakkataa jirti. Nyaata biyya achi nyaachuu dadhabdee jirti. Mucaa kanaaf sagalee haa taanu. ምን አይነት ጉድ ነው ወገኖቼ? እንጀራ አምሮት እኮ ልሞት ነው። እዚህ ደግሞ ስድስት የተለያዩ ሱቆች ደውዬ እንጀራ የለም አሉኝ። በመጨረሻም አንድ ከዚህ 40 ደቂቃ የሆነ ቦታ እንጀራ አገኘሁኝ። ከኢትዮጵያ ቀጥታ የመጣ እንጀራ ነው ብሎኛል፣ ግን እስቲ እናያለን። 40 ደቂቃ ሙሉ ነድቼ እንጀራው pancake ከሆነ በቃ ጦርነት ነው የምነሳው። ደርሻለሁ። ይሄማ እንጀራ ነው። ያው import ነው፣ ግን ከምንም ይሻላል ምናምን። ዛሬ ደግሞ ለመጀመሪያ ጊዜ አዋዜ ጥብስ ሰራው። ወይ ጉድ! በጣም ቆንጆ ነበር። ሽሮ ግን በቃ ነገ ሌላ ቀን ነው። እንብላ። Mucaan kun biddeena dhabdee baay'ee rakkataa jirti bakka. Biyyi ormaa kun baay'ee jabaata beektaa. Biyya ormaa kana keessatti rakkina baay'eetu irra gaara mucaa keenya kana. Mucaa keenya kana mimee akkasiin gara biyyaatti deebituudhaaf sagalee addaa. በቃ bareedduu si nagaa si yaada. በቃ nagaan bulu. Halkan gaarii. Ciao. Maali na yaaddu? Duuf deemtaa boru wal dubbisnaa meeshaalee rabbi jee. Egaa bulu bakka. Keessa wal dubbisanii jiraa meegaa bakka si yaadaa naani. Sin jaaladha mee jaalala kee faana ibsine. Maali hogguu si jaaladha jechuu ooluun maali? Walitti kijibuu hin barbaachisu. Nagaan bulu bakka amma. No. Maal rakkoo qaba mee nin gammada sagalee kee na gammachiiste. Egaa. Dhaggeeffadhu. Walitti kijibaa ooluun faayidaa hin qabu. Ana akka kijibuu hin dandeessu. Sin jaaladhaa fi si yaadaa minaamin amma akka keetitti boksina na hixamii. Abbaa kee siif hin dalagne dalaguu qabda ganaa soo nagaan bulchaa. Dalaguu Maaltu hello. Qoy mucaan maal taate maa inni nus ilaalaa jirra miti nu tuffattee ma qoy. Nus hin tuffatamna walumatti lama taanii akkam akkami ati. Atti duutin lafa jedhan ol barari gabbarari aashittiin abbaa feete haa jaalattu ke isiin itti heerumtu kee arba sheer bicha. Osoo nu as jirru sagaxeeni Kaayiroo teettee tuun achi Awurooppaa teettee. Duute kun jetta ofirraa duute waggaa meeqa guutuu amma. Ofirraa duute amma kana hariin jettuuni. Ergii maal darbii maaliyya jedhan yeroo sana keessatti waa tokko hin jettu amma gizee namni sii barbaadu argamu keessatti gizee kana haasa'uudhaaf amma gizee kana sii barbaaduudhaaf kun dhugaadha amma. Ergasii gizee isiin nama dhabdee rakkattu gizee sana waa tokko haasofteetta? Amma kun dhugaadha? Ergasii gizee isiin cinqamtee nama barbaaddu keessatti itti dhiyaatteetta? Amma kun dhugaadha? Amma baqaa namoonni gizee sii barbaaduu jalqabani ati jaallachuudhaafi. Amma kun dhugaadha? Amartiin harkarra nama jirtu jedhani gaafa isiin dhibamte barani. Akkasii baqaa namoonni gizee isin bira jiran waa tokko isinitti hin fakkaatu. Gizee jarri dhibamani qofa bakka jaraa bartu isin. Namoonni akka kanaa kun of eeggadhaa bakka. Nama isin bira jiru cimsadhaa qabadhaa. Nama isinii wajjin jiru qabachuudha bakka. Ruutaa gara biraatiin immoo oduu gaddaa guddaa tokko qabna. Oduun gaddaa kunis main? ሰበር ዜና ተሰምቷል። በሳዑዲ አረቢያ በሪያድ ነዋሪ የሆኑ ሶስት ኢትዮጵያውያን ሴቶች ማለት ነው በአደንዛዥ እጽ ማስተዋወቅ ዙሪያ ላይ ተይዘው ተጠርጥረው ማለት ነው በቁጥጥር ስር ውለዋል። ከዚህም በተጨማሪ እነዚህ ሶስት ሴቶች እንግዲህ ይህንን የአደንዛዥ እጽ ማለት ነው ሲያዘዋውሩና እንደዚሁም ደግሞ በተዘዋዋሪ መንገድ ሲያስተዋውቁ ማለት ነው በቁጥጥር ስር ውለዋል ማለት ነው። እነዚህ ሰዎች እንግዲህ እንደሚታወቀው ሳዑዲ አረቢያ ማለት በድንበር ጥበቃ ማለት ነው እንደዚህ ልክ ድንበርና መሰል ነገሮችን ጥበቃ በጣም ከፍተኛ ክትትል ከሚያደርጉ ሀገራቶች መካከል እንደ መጀመሪያ የምትጠቀስ ሀገር ናት ማለት ነው። ስለዚህ በውጭ ሀገር የምትኖሩ ኢትዮጵያውያን በሙሉ ይሄንን ማለት ነው የምትኖሩበትን ሀገር ህግ ጠብቃችሁና ህግን የተላለፈ ነገር ከመፈጸም ራሳችሁን እንድትጠብቁ በዚህ እናሳስባለን። Akkuma dhageessan egaa jaroonni kun utuu ashiisha azuuraa jiranuu qabamanii jiru. Ashiisha biyya sana keessa fudhatanii deemuun immoo kanaan dura dhageessanitu ijoolleen dhiiraa lama utuu isiin ashiisha baattee barahaa sana keessa deemtu qabamanii murtiin du'aa akka itti murteeffame hundi keenya iyyuu beekna. Amma jarri kun murtii du'aatti itti murteeffama moo hidhaadhaan gadhiisuu moo akkam akkamii maal godhu kan jedhu namoonni hariin iyyuu dubbii kana sodaataa jiruufi. Saudii dhiiraa kanarraa maaltu na dabbare ni beeksani. Hoggaa jaalala filannoo keessatti jaalalamu maallaqaa caalaa jette jaalalaa caalaa sin jaa. Wallaahi jee isinirra barree jirra. Hoggaa ammoo dullattiin takka ta maallaqa qabdu keessaan dhuftee sin jaaladha jetteen takka ta biyya faranjii jirtu keessaan dhuftee sin jaaladha jetteen haadha ilmoo isaadhaa ta rakkina keessa fuudhe san gartee san dhiisee itti heerumaan sin jaa itti heerumaatillee jirtan walirra barree jirra isinirra naqaanee jirra. Okay fayyuma shamarran maallaqa jaalatteetta malee isinii warri maallaqa jaalatu shamarran yoo maallaqaan kafeete jaalatte abbaa ilmoo ishiidhaa osoo nikaarraa qabdu dhiiste hin deemtuu jechuudha. Isinummaa itti roorrisa malee kuma qaballeessidha. Isin ammoo yoo ta maallaqa qabdu agartan haadha ilmoo teessanii san hiitaniiti isa maallaqa qabdu san dullatti san fuutanii jechuudha filannoon keessan san. Maqaballeessin akkanaalleen haa dhaabbatu isinirra naqaanee jira dhalarra dhiiraattu maallaqa fadhaa. Dhiisa waan akkanaa. Eenyuun akkasiin jedhe haadha koo? Eenyuun akkasiin jedhe maqaa walitti nu harii maqaan balleessini kaa watu kultu nu harii maqaan balleessini. Kan maallaqa jaallatu si kun jiru jedhaan jiru jiraachuun ni mala garuu immoo iddeetti arrafamuu hin qabu. Namoonni tokko tokko maallaqa hin jaallatu namoonni tokko tokko garuu maallaqa sana fidu. Isinii galee miti isinii malee miti arrijaalu qawwaamuun ala nisaa'i jedhan sheekni silaayyuu bakka dhiironni yeroo kamiinuu taanaan jabaa ta'uu qabdu. Argiteemi? Hin agarre hin agarre waan agarre takka illee hin jiru yoo irra deebite irra nuu deebi irra deebiftee nutti haa mul'iftu yalla. ይደገም ይደገም። Argiteemi re argiteemi argiteemi. Argiteemi. Haroo maal argine? Amma naa galaa jira yookaan abboo adaasii namni hiisise obboleessuma keetu obboleessa kee ol darbitee fataa jedhaa harka kaalafe sitti tole hayyee mana keessatti ol dachaafattee lama sadii hiisi hin beeku maali waliin tiicatti ciraartanii. Argiteemi argite yoo agarre maal si haa goonuufi laqaaqaami lacaacibbaa ante duqeeta ciqaa maal si haa goonu ishi waan du'arre konkaa afaan haroo godhee kana afaan gurraan ga'ee akka waraabessaa duun itti bariite argiteemi argite waan jabaa kam dalagaa jirtaree yoo agarre harka si haa dhooynu shillimaata mana si haa finnu ani sima arge mahayyimii daddabii nama obboleessa hiisisee chiikota. Chiikota namni daddarbe kanarraa funaanee walaamoo fi walaayitaa loozii gurgurattu manatti hin galee irra taa'eetiniin argiteeni kunoo koddaan afaan baasii goote jalateetti akkatti si jallisan sila afaan san walitti kana dhuggattaadha kaan dhungattu harreen dhungattu cinaa nama chaal godhi koottu kaa kanatti godhaa walirratti bakti yoo ani kaataangaa gara gabbaatuun hin dhabin falti hii duqeeta yaafar ganfo cibba Mullifti gaama mulliftee sitti hin hafne madabbo. Waan addunyaa irratti takkaa namni hin dalagin kana dalayde sii haarawaa. Nu koo kana dalaynee dalaynee bar nu jibbisiisee itti dhiisne bar. Ha? Sii haarawa kaa tamma amma argaa jirtaami nu kana quufnee achi gannee jirra. Kana jazbaadhan mana wali qabatte san waliin akka feetan ta'a. Mana silaa gurbaan sheekaan tuuteen ijaaree amata meeqa laffa'ee itti urkee haadha tiyyaa ijaare yeroo meeqa nutti mul'isaa ture. Ati keessatti fasaadi goroddomaa kanarraa walitti gugguuri. Fokkataa harree kabeela. Ii! Namni maal ta'e waan baay'ee haasa'a jedhama. Kan gubate ana qofaa miti. Nama baay'eetu gubate yeroo ta'a. Maaliif beektu gurbaa kana dadhabnee jirra bakka. Asii hayaat jirti asii achi. Sheekh atiin qamaa taasila? Har'a si bira ga'e? Hin dhageenye wala balgaaba. Dhuguma qamaa taasila? Bafiitum tanaagirraa alloo hin ciccitaa amma si bira ga'e akka hin qamoo? Deebboo ani quba hin qabu. Ani hin qamoo bara ani hin qamoo. Ati bara otoo caatii qamaatte wallaahi galtee oddoo teessan keessaa mana hin dhabda. Tehi jazba wallaahi hin dhabu. Dawoo teessan keessaa mana dhabda jedhe gagama. Akkan jedhaa namni bareenni maa nun arrabsine haqa har'aa jedhaa. Sila ati akka waan nama caala bareeddumaa godhatta ishee ati amma na caala bareedda. Mataa kee ilaaltee shiboo kana? Shiboo jedhe maal ta'e rifeensi koo wallaahi rifeensi koo luuccadha. Mataa kee qiciicaa waa nyaatee wayita shookaan eegetti rakkate. Baay'ee. Akkana mataa kee qabatee udaanu kana himtaa? Naa jille gagama. Sheekaa gubbaa bakka maaliin hin danda'amu. Haasaadhaanis hin danda'amu. Waan biraatiinis danda'amaa hin jiru mucaan kun. Mucaa kana bakka rabbumti nuuf qabu malee haasaadhaan hin dandeessanu waan biraatiin illee waan. Oromoo salaam alaikum. Ana sheekaa goobbaa ajuuzicha majnuuncha keessan sana. ከቻልኩኝ ዛሬ አላበዛባችሁም። ዛሬ ለኢብሲሻ ጎ ራሴን ልገልጽለት እፈልጋለሁ። ኢብሲሻ ati yoo bargarii nyaatte bar anana udaantaa bar ኢብሲሻ ጎ መጅኑን አነጋ የንጅሩ በር እኔ እኮ ለመጀመሪያ ጊዜ ከገጠር ሮቤ ስመጣ ጉድ ተሰርቼ ነበር እኮ ቂጤን ተበልቼ ነበር። የፋራዎች ባንዲራ ያዥ ነኝ እኮ አጁዘቱል መጅኑን jedhee ka arabni hidheetumu sun bar anaa bar goddanyoonni tiyya bar gize na yaaddu ana naashinaal joogiraafii bantee ilaaltii bar daawwatti an bar ራሴን አጋነኑ osoo hin ta'in የመጨረሻ ቦርኮ ነኝ እኮ ነኝ ቦምቦሊኖ ፊት ነኝ እኮ። እንዴት ስለ አንተ ለማውራት ድፍረት ይኖረኛል? እኔ ኢብሳ በጣም ትበዛብኛለህ እኮ። ጀዝባ፣ አጁዛ፣ መጅኑን፣ ሰገጤ፣ ጅል፣ ጅላጅል፣ ጅላንፎ ሁሉም ተደምሮ ፊት ነኝ። akkana jedhee ibsishaa goodhaa yeroo maalummaa kiyya ibsu namni dabbaru yoo jiraate እግር መብላት ይችላል። ነኝ ቦርኮ ነኝ ነኝ። Amma kaa jedhanii jedhan ishee gobbaan keenya ofitti deebi'anii jiru. Ofiis akka kanaatti arrabsaa jiru. Ofittis immoo baay'ee aaraa jiru. Amma bakka dhiifama nu gaafatanii naan nus isaanii wajjin PC ta'uu barbaanna. PC haa taanu bakka waa tokko rakkoon hin jiru. Uurutaa gara biraatiin immoo uummata musliimaa biraa gurbaan tokko waan nama naasisu waan baay'ee nama rifachiisu haaseenaan isinii fide. Gurbaan kun maal jedhaa jira? Hiqaabii isa jedhan beektu natti fakkaata. Hiqaabii isa fuularra kaa'atan sana wanti sun quraana keessatti dhowwamee jira. Akka hin kaa'atamne dhowwamee jira jedhee haasaa jira. Gurbaan kun dhugaa isaa haasaa jira dhugaa isaa miti. Maal isinitti fakkaata? Wanni guddaan dhalaan fuula shafannattee deemtuun dhoorkaatiif wanjalaatiif rabbiin dhoorkeef ijoo tana laalaa na cinatti. Waan hedduu takka achi keessatti dalagamuu danda'a. Ilmi namaa kun babbadaadha ni beektan. Ilmi namarra namni badaan jiru. Namni dhiirti tun dhalaa fakkaatee waa hedduu dalaguu dandeessi mana barumsaa keessatti dhiirtii jechuudha. Dhiirtii mataan isii. Dhiirtummaan areeda qabdu suni uffata sana uffattee niqaaba uffattee uffata gurraacha sana uffattee waa meeqa balleessuu dandeessi. Kanaaf dhorkame malee waan biraatii miti. Fakkeenya viidiyoo tana ilaalaa ha Somaalonni dalagan jecha. Wanni kun waan dhugaan jiraate beeka. Wanni namni aartii diraamaa fakkeessee dalagu waan reality'n social life uummata keessa jiraate beeka. Waan jireenya hawaasummaa addunyaa gubbaa keessa jiraate namni aartiidhaan dalagee fide jechuudha. Isa sana uffattee waa hedduu dalaguu dandeessa. Prank namarra dalaguu dandeessa. Daree seentee nama jaalattu wajjin uffata akka isii uffattee wajji taa'uu dandeessa. Isinis akkas feeti. Wajji teessee deemte jechuudha. Dubartiidhaa hin bee dubartiidha jettaa jaamta hin beekamtu jechuudha. Nama jaalattu san bira akkasii wajji teessee deemuu dandeessa. Waa hedduu takka wal mari'atee namni dalaguu danda'a. Kanaafi wanni akkasii jechuudha. Wanjalaa fuula namni banaa godhatee akkanatti deemuu qabaa jee manni barumsaa Yuunivarsiitii Itoophiyaa jechuudha. Ministeerri barnootaa kanuma ka jee malee barnoota dhiisaa minaaminii miti. Sheekotiin hedduun akka wal dhabdeen niqaaba kanarra jirtu beekaniiti lakkii niqaabaa jenne barumsa dhaabaa hin jennu haa baratamuu jedhanii jiran isaan hundinuu dubbii tiyyaa fi ta sheekotaatiin wal dhufte. Maal gootanii nan waccan wallaala keessaniif anarratti fe'uu hin barbaadinaa. An Qur'aana Rabbii jalan deema. Afalaa yatadabbaruuna al-Qur'aana am alaa quluubin aqfaaluhaa. Hanga Qur'aana gad lallaaltanitti beekumsaan sammuu teessan hin bannetti qulfii jirtan Rabbii isiniin jee qulfii Qur'aanaan ofirraa banaa. Waa'ee niqaabaatiin wal qabsiisee viidiyoon an waraabe irratti niqaabni Qur'aana keessatti waajibaa yookiin niqaabni gonkumaa hin dubbatamne jalaabiib ka ja'amuun dubbatamee jalaabiib jechuun gaa akkuma beekamu niqaaba jechuu miti kun ifa gala. San irratti viidiyoo tana TikTok irra gadhiisennaan namoota 1000tiitu komentii godhe jechuudha. Laayikii isiniin jechaan jiru. Komentii 1000 jechuu yaada namoota adda addaa. Hundi isaanii maali ni beektani akka qollofamanii akka gartee yaada namni duraan isaan keessa caanetti hundi isaanii arrabaa fi gartee qeequmsaa fi waanuma adda addaati jechuudha. Namni tokkolleen ka dhugaa Rabbii aayata Qur'aanaa nan achirra kaayesanii dhuga jee amanee fudhate hin jiru. Maal jechuu? Anaa miti bar ka falmaa ni jirtan. Rabbii ta'uu hubadhaa. An bar beekumsa kiyyaa miti. Kanin isinii hime ani wallaalaadhaan beekan jenne aayatuma Qur'aanaatiin isinii qara'e kanatti achirraan isinii kaaye. Jalaabiiba jechuun yeroo Rabbiin ajaju jalaabiib jechuun niqaaba jechuudha? Jalaabiib. Mee jecha jalaabiib jedhamu kana afaan Oromootti jijjiiraatii yoonii fi gartee niqaaba ta'e anaa kijiba an buufaadha wly isinittuu naasahu. Quba qabaadhaa. Ameerikaa keessatti qaniitti ummata 2000tu gudeedama. Qaniitti qanii tokkotti ummata 2000tu gudeedama. Daqiiqaa 2 keessa nama tokkotu gudeedama jechuudha. Daqiiqaa 2 keessa namni tokko gatii gudeedamu jenna. Gara Saudi Arabiyaatti immoo yeroo dhufnu keessatti waggaatti nama 2000 hin ga'u kan gudeedamu. Waggaatti. Kun jechuun maa inni seerri jara lamman bira jiru garaa gara gatii ta'e jennaan dubartoonni Ameerikaa keessatti argaman akkuma isin beektan qullaa deemuudhaan waliin hafu qumxaa uffatanii deemu. Yeroo sana keessatti waan akka kanaatiif gatii saaxilamanu jennaan ummatoonni immoo Saudi Arabiyaa keessa jiran waan akka kanaatiif dafanii hin saaxilaman. Kana gidduu lamaan biyyattii lamaan gidduu kan jiru. So gatii kana ta'ee jiru jennaan niqaaba kanatti hin bu'inaa uffannaa ijoollee durbaa kan bareechu tokkoffaan isa jedhee nan amana. Sagantaa har'aaf qabanne kanuma fakkaata. Sagantaa biraatiin amma walitti deebinuti isin jechuudha. Isin Oorotaa ani Ansuudha. Baay'een isin jaalladha. Amma viidiyoo biraatti walitti deebinutti. Mwah.